Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota sagantaa Fatwaa Afaan Oromoo hayyama Rabbiitiin Fatwaa fuudhaa fi heerumaa kutaa 8ffaan walitti deebinee jirra. Gaafii 8ffaan akkana jetti. Itti heerumuuf erga walii galle booda nama hamaa ta'uu yoon bare wanni kun akkami? Nama tokko wal jaalannee wal heerumna jennee warra kiyyattillee dhaamee akka nikaa na godhan jedhee dhaamsa bira kaayyadhe. Garuu jala deemee eega isa qoradheen boodatti akka nama kijibaa ta'ee fi akka dhalaa biraa wajjiin kijibee jiruu fi akka badii adda addaa qabu itti dhaqqabee waan sanirraa of duuba deebi'ee jira. Of duuba deebi'uu kiyya kanatti maaltu narra jira jettee gaafatte. Deebisaa gaafii tanaa. Abbaan kan kee kasi dhale nama ati hin feeneef si kennuu hin danda'u waan biraa dhiisi. Akkuma sani ufiifillee yoo jaalattee waan duraan inni sitti kijibe dhugoomsattee jaalattee yoo isa boodaan waa dhageesse diduudhaaf mirga guutuu qabda. Abbaan hukumii tanaa Dr. Liyaawul Islaamii. Gaafii 9ffaan akkana jetti. Intala tiyya siif kenne jechuun qofti nikaa ni jedhama. Yoo namni tokko lafaa ka'ee intala tiyya tana siif kenne, obboleettii tiyya tana siif kenne yoo jedhe namni bira hin jiru, intalti tun nikaa godhamte jedhamti moo akkami? Deebii gaafii tanaa. Waan hunda dura sharxiin heerumaa, sharxiin nikaa godhachuun irratti barbaachiftu maali? Kana barachuu qabna waa hunda dura. Kanaaf jecha namni tokko yeroo intala isaa kennu ta duraatii intalti sun intala isaa ta'uu takkaa'uu nama ishii heerumsiisuu mirga qabu ta'uu, ta lammeeysaa intalti sun jaartii namaa ta'uu dhabuu, sadeeysaa intalti iddaa keessa jiraachuu dhabuu, afreessaa gurbaan ishii fuudhu nama ishii wajjiin harma tokko hodhe ta'uu dhabuu, akkasumas ragaan jiraachuu, mahaariinis dubbatamuu. Mahaariin nikaa hidhamiinsa hin dhoorkitu. Maharii boodas kennuu dandeeysa. Fuulduraafis kennuu dandeessa. Cinaa amma kennitee cinaa booda kennuu dandeessa. Tanaaf jecha akkanumatti afaaniin siif kenne jechuun akka kaadhimaa yookaan kaadhimaa taatee jechuudha malee sharxii heerumaa hin guuttanne. Abbaan hukumii tanaa Dr. Liyaawul Islaamii. Gaafii 10ffaan akkana jetti. Intalti takka dhiiratti heerumaaf dhiira filachuu dandeessi? Dhiirri tun karuma barbaachisu cufaanuu intala takka fuudhuudhaaf oliin gadiin barbaada bifa adda addaatiin intala takka ta fuudhu gahuu itti gahuudhaaf socho'aa qaba yookaan immoo sochii godhaachuu. Mirgi intalti qabdu hoo gurbaa tokko ka fuudhuu feetu barbaaduudhaaf jettee gaafatte. Deebii gaafii tanaa. Hukumii shari'aa keessatti akkuma ilmi dhiiraa tokko intala dhalaa takka waan irraa jaalatu dhaabbata isii haa ta'uu, huma ilmi dhiiraa intala dhalaa irraa jaalatu intalti dhalaallee irraa jaalachuu qabdi. Atis ilma dhiiraa tokko
duubas deemtee karaa inni hin beeyneen duuba isaa qorachuun, isa gaafachuun, waan inni ta'e ofirraa barachuun, isa duuba badii jirtus keessa hubachuun akkuma dhiirri dhalaa laallatutti dhalaanillee dhiira laallachuu dandeessi. Abbaan hukumii tanaa Dr. Liyaawul Islaami. Sagantaa teenya tan har'aa asumatti dhaabna. Hanga hayyama rabbiitiin sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagayaa fi tika rabbiitiin jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.